مرقان تا أفريقيا غوتوتي تغاف أفريقيا غوتون أكا عادتي قبدي فوفو جاني نمي فوفو جاني يا فوفو جاني نبر كينيا مرقا قبدي عادا أوغندا نكسي تنزانيا نكسي مي عادا أرسي قفا مالتو قد حرارغي نيادما بالي نيادما ولغي نيادما بكوتا أورومودا كورتا غوتو خيستي عادا جامي بكما عادا أورومودا garuu aadaa Oromoodhaa sammuu itti fayyadamu arsiidha. Hedduu akka aadaatti godhatanii qacam godhatanii nyaata gosa tokko qofa keenya jaanii fudhatan. Garuu immoo gaafni Afrikaa kun guutuun akka aadaatti fudhata marqaa. Fuufuu marqaa keenya aadaa bara yoo akkana qabdee namaan doo itti barnama falata. Aadaadhaaf qaban. Salam maranii akka guggoyne gartee guggoyne. Aadaaf qaban. Salam maranii kan guggoyne kakkaan. Kino amman tana Saudi Arabia fi galanne haga ijoolleen Saudi Arabia fi Dubai keessa deemu jiran ni dubbatan isaanilleen akka aadaadhaaf qaban ummanni Arabaadhaa kun. Duuba marqaa hamtu aadaa Arsiidhaa ta'e. Kami aadate waliin kuma qabna biyya Arabaa kana keessa warra jiru. Inumaa gosa hedduu dalagamti as keessatti gosa hedduutti wallahi. Hayyee marqaa kana barakama arkatan isaan. Barakam nirraa nyaatu eegalan. Bara wajji haa arabni illee bara nyaatu eegalee haa kaa'u. Akka ijoolleen jimmaa dhaggeeffatu dammee ijoolleen jimmaa haga marqaa nyaattu jambanattu. Akka jimaa akka nuti argeen jimaa qabaanu kana haraara marqaa qaban. Jambanattu akka marqaa takka liqimsitu. Haya isaan kun maan dubbanne warra sammuu bal'atu jechuudha. Ijoollee baajifar. Ijoollee sammuu qabdu. Keenya jechuurra waliin qabna. So aadaa kana akkuma Afrikaa keessa jirraame waliin qabna. So micoon suni waan san dubbatte fecha namni tokko afaan nama tokko gora sigale micoo wanni jechuu barbaadu ganama galgala marqaa nyaatina daaseet hin nyaatina nyaata gosa takka yoo nyaata olte proteiin tokko marqaa argama amma paastaa gize hunda nyaata olte sinjibbisiisu torban takko ol jala yoo nyaatte argaa paastaan feetu marqaa nama tuute so saniifuu hin heddummeessina gaariidha wanni ishiin jette galasooma. Kalau terrafi me aku terkeram pecahkan del mau tanya pecahkan dua kagak timbuah. Iya nanti. Lal habiboche اسمعوني نلقي فدا نلقى أمة سمو كمنه أمة دغري فنسوس أكب أرسين تانية تيجو يا جولة تانية أرسين تيجي سنين جالة ده والله قالوا لقول ستيما اسمعوني نلقي فدا والله أرسين تيجوني براتي متي بروفيسورة مال جام بروفيسورة Osoni baratti miti arsintun baratte amata afurtamii shan baratte haguma asli takkatti ani ummata kana wallahi alazim marqaachi fageessitee yaaduu hin dandeessu wallahi arrabsuun jiru ummata arsiin hin jaaladha wallahi hin jaaladha ummata arsii ummata goota hin jaaladha yoo yaadanii ana ummata akkasii rabbiin kiyya ummata beekaa wallaalaa hin qabne Nani tokko gaafa beekaa ta'e yoo wallaalaan dogoggore beekaan qabu qaba beeka marqaa teenya tuute yaani gaafa lafarra gangalatte ilmi dhiiraa gaafa distii lole maal jechuu akkuma nama tokkotti siiree saasoo inume akkuma nama tokkotti haffalleessine atuma laallo ilmi dhiiraa ilmi sabaa ilmi gartee shanyii qabu tokko akkamitti distii marqaa keessaa dhume eeyyame marqaati tuute ati ijoollee dhaabibi ati ijoollee marqaan duraa dhumte feemasni guddaan kun marqaa jayyuu a'uuzu billah wallahi ganama dhalaan hargedhaa marqaan gootu amma si eegala a'uuzu billahi min shayxaanir rajiim amma si eegala bismillahir rahmaanir rahiim dhaggeeffadha shayxaan akkana godha shayxaan qiyyamarraa leena qeesaa wata ammaan tana nyaatarraan eegala galaalamma Syarian Zaire. Nuti amma gize lafaa kaane gize dhala hargee gize lafaa kaate garaagarummaan ta'e tana bar garaagarummaan ta'e tana gize dhala arsii ficaan deemtu nuti waan biraati jaalala harreen qoraaniitii fi harreen ficaa ol keessan deemtu abi boche ismooni si galte gaafa dhala arsii daaraa fuula dibattee ficaa fuula dibattee as gubbattee ficaa fe'attee deemtu dhala hargee dirii asii gattu itti borsaa fannifattee peace friend jechaa deemti habibti arrabsaan
arrabsaan jiru jechuun arrabsaan jiru wallahi arrabsaan jiru dhiifama naa godha ittiin himaa jira malee dhugaa jira lafa jirtu tana wannummaan ficaa keessa si galchu jaati deemee arfu maalati hasaasiyya ficaa keessa maaltu si galche nanaq akkamiin nanneen dhimma marqaati marqa waliin qabna akkamiin koobute san qabda nagalche akkamiin nagalche marqaan aadaa oromooti aadaa afrikaati akkamiin nagalchine gaafa marqaan aadaa arsiitti tariiqa kadhunfaa godhatan akkamiin nagalchine akkamiin nagalcha amma nuti laal garaagarummaan teenyaaf ijaartii garaagarummaan jaartii gaarii fi garaagarummaan amma tala bareeddu jaalin sunu illayyan naasitti hima dhalaan argee gise lafaa kaate takkitti akkana hiixatti laal shiishee akkanatti gadhiifte la hiixatti gise lafaa kaate mataa isii tolfatti taaptaap godhi mahayyi boochi taaptaap godhi mataa isii tolfatte lafaa kaate afaan isii shookatte qaama dhiqachuu feetu dhiqatte dhala hargeeti kun amma wal bira qabaayyaana nageeffa dhala harge garaagarummaa nuti akkatti beenu siima bar akkatti beenu dhaadu wallaahi hin dhaadu gise lafaa kaate qaama isii dhiqatte takka shookatte dhala hargeetuni rati allahu an hojii meenaa sinjee dhala hargeeti maqaa kaafte lafaa kaatee san booda mana isii tolchiti mana isiidha takka hojii siraaf jiraate saalaa fi kana waq goote dhageeffadhu dhala hargee hojii dhala hargee siimu jira bibi hojii dhala hargeedha anummanni hargee kun osoo ummatuma oromoo kana keessa lakkaa'amuu baate wallaahi osoo ummanni hargee kun jiraachuu baate oromoon kutaa kurnan 00 baadoo takka amantii jijjiirrattee dhumte takka orongaa deebii caalqabaa deemti rabbina haa balleessu ummanni hargee osoo keessa jiraachuu baate gandum manaan jeenaa malee dhugaa jirtu gise lafaa kaate mana isii tolfatte afaan isii shuwakkatte cham fixatte wallaahi azim dhala argitan silaa nyaadhamte ni nyaadha dhala argira si galte sambooti nyaata isii daleeti nyaata isii mulawwaa kana laal shishee ay dhala harargee illaabiu dhala harargee wallaahi laazim wallaahi amma gaafa gartee YouTube dhufin kana YouTube irraa amma dhalaan baktiin takka lafaa kaatee YouTube seentee laallattee nyaata feetee gooti beeku dhalaan bada inni feete si galte gaafa YouTube dhufin abiibooche gaafa teknooloojiin hin babal'atin dhalaan argeedha wallaahi gaafa ida biffee maal fakkaatu kan akkana waqsii gooti wallaahi gaafa lafti badawa biffee kan asirraa achitti gaafa eebbi jirtu gaafa sargii jirtu gaafa hajaan takka jirtu biffee isi gootee achi keessa shaayii wajjin habiibachi aananii wajjin si galtee faxara guyyaa kan kille gooti guyyaa kana gooti guyyaa kan san gooti guyyaa kan biddeenaa fi foon si galtee foon goggogaa ni beektaa foon goraa goggoostee qabachi goote laal si guyyaa kan hulbat maraka kana goote laal nyaanni siidha biddeen gisee mana godhamanii haffallata biiftii dhageeffa